Akkam jirtu daawwattoota keenya. Akkuma beekamu yeroo ammaa kana Oromiyaa keessatti mobaayila irraa intarneeta fayyadamuun dorgamee jira. Wayyaaneen uggurtee jirti. Haa ta'u garuu tooftaa akka itti aanutti isin agarsiisuuf deemu kanatti dhimma bahuudhaan intarneeta mobaayila irraa fayyadamuun danda'amee jira. Innis access point edit godhuudhaani. Haalli itti access point edit itti gootan jalqaba yookaan dura dursoo settings bakka jedhu tuyxan. Yeroo settings tuyxan kanatu isinii baha. More ka jedhu tuyxan. More ka jedhu erga tuyxnee booda ammas mobile networks bakka jedhu kana tuyna. Asii gaditti access point names ka jedhu kana tuyna. Akkuma argitan access pointiin amma dura mobaayila irra jiru armaan gaditti isinii tarraa garuu access pointii biraa tolfanna. Innis mallattoo ida'u yookaan plus jettu tanarra tuyna. Amma akkuma argaa jirru edit access point irra geenye jirra jechuudha. Amma odeeffannoo bakka duwwaa not set jedhu kana itti nayinu nu barbaachisa. Asii gaditti odeeffannoo bakka duwwaa itti galchinee akka intarneetii nu hojjetu godhuuf deemnu isin garsiisa. Innis name bakka jedhu kanatti bifa kanaan galchitan. et.wap. Okay jennaan. APN bakka jettutti isuma amma dura galchine san galchina. et.wap. Okay jennaan. Proxy bakka jettu tana sirritti qalbeeffachuu qabdan. Lakkoofsa kana galchitan akka hin dogongorree sirritti mirkaneeffadha. Proxy bakka jettu irra yeroon tuqee kudhan tuqaa 204-289-211 mirkaneeffadha. 10-2-4-189-211 yoo dogongora takka uumtan hin hojjetu jechuudha. Kanaafuu mirkaneeffachuun barbaachisaadha. Okay jennaan san booda. Amma poortii bakka jettu argitan. Poortii kanarra tuyinee 9028 goona 9028 kanas mirkaneeffadha. Achi booda authentication ka jedhu kana gara gadiitti yeroo ol deemtan authentication bakka jettu tana tuyxan. Isii tana PAP or CHAP ka jedhu kana isarra godhuu qabdan kan dhumarra jiru kana jechuudha. Bifa kanaan. Erga kana goonee booda bakka mallattoo
tuqasa dhihi gamaar ka mirgaat in jirtu tan irratu hin save jennaan. Save erga jenneeni booda asirratti nuu baha jechuudha. Amma etwap ka jedhu kana bakka inni jiru barbaanne irratti tuyine et.wap ka jedhu filanna. Eega kana galchine booda hojjechuu danda'a. Yoo hojjechuu baate restart goonee bakka kanarratti filamuu isaa yookaan geengoon tuni tuqaa jidduurraa qabaachuu mirkaneeffachuu qabna jechuudha. Bifa kanaan mobaayila keessanirraa intarneeta fayyadamuun ni danda'ama. Haalli itti access point jijjiiruudhaan mobaayila keessanirraa Oromiyaa keessatti intarneeta irraa fayyadamtan akka isinitti garsiise kana fakkaata ture. Ani kan bifa kanaan isinitti garsiisaa ture Farhaan Abdusalaamii nagayaan turaa.